keenya jahannamirraa Rabbi nu haa bitu. Tokko tokkoon keenya ibidda jahannamirraa Rabbi nu haa bitu. Tokko tokkoon keenya maasiyaa keenya Rabbi nu haa araaramu. Hin jenne amiin na jalaa jedhi. Namni ulaa sitti cufamte ayyaamattii kana keessa Rabbi sirraa banu. Namni mana kiraa taa'u mokkoramte ayyaamattii kana keessa tola Rabbi sitti oolu. Namni dhukkubni lafa si maxxanse adda Rabbi sirraa haa jijjiiru. Yaa ummata keenya, Rabbiin ashrii Zulhijjaa kana qooda Rabbi nuuf haa baasu. Waan kurnan hajjii qabu kana Rabbi nuuf haa qoodu. Waan ashrii Zulhijjaa qabu kana Rabbi nuuf haa qoodu. Namni qaamaan dhibamu, namni qalbiin dhibame, namni maaddaan dhibame adda Rabbi si haa fayyisu. Amiin, amiin, yaa Rabbi, amiin. Amiin, amiin, yaa Rabbi, amiin. Sheeka keenya fayyaa isaanii wal faana Rabbi nu haa godhu. Sheeka keenya Sheekh Awwal Idris ammallee Rabbiin dandeettii qabu awwala aafiyaa isaanii Rabbi nu haa godhu. Qulqulli isaanii naanna'ee kudha irraa dileetii nu haa godhamu. Gaheera, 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 Rabbi irraa nu badaamu. Yaa Rabbi, amiin. Obboleettii keenya jamaa kanarraa dhibamu. Hedduu dhukkubni isii kun jabaatee jabaatee gara opereeshinii jiru, maal irratti waa ba'ee bakka birootti achi tarkaanfatee jira. Rabbiin malee immoo hin qabdu. Gara islaamummaa kana dhuftee islaamummaa keessa jirti. Firri achi hin jiru gara kana yoo ta'e malee. Firri fira caalu immoo ilaaha al-awwaliina wal aakhiriinaadha. Mee kottaa Khadiijaa Rabbiin waan dhukkuba itti ta'ee halkanii guyyaa boossu kana daqiiqaa ammaa kanarraa dileetii Rabbi irraa haa godhu. Mee aamin jedhi bareechaati martuu. Yaa Rabbi nuu fayyis. Yaa Rabbi nuu fayyis. Yaa Rabbi afiyaa isii nuu deebis. Yaa Rabbi afiyaa isii nuu deebis. Sinna mattaanaa yaa Rabbi itti nuu aanika. Sinna matti aanaa yaa Rabbi itti nuu aanika. Hunda namaa si wal ga'ee fayyaa Rabbi nu haa galchu. Sheeka keenya Shee Misbaa waggaa dheeraa lafatti hafan nuu deebiste. Fayyaa isaanii wal faana Rabbi nu haa godhu. Yaa Rabbi fayyaa isaanii nuu tolchi. Yaa Rabbi nu gammachiis. Dhiira dubartii keenya kurnan hajjii kana Rabbi nu haa waffaqu. Kurnan hajjii kana jannata isaa Rabbi nu haa guutu. Warra Rabbiin isinii araarame jedhu Rabbi nu haa taasisu. Yaa Rabbi ayyaamatti fadlii qabdu na khayrii isii keessa yaa Rabbi nun dabarsi. Isa soomaa jiru sooma isaa Rabbi irraa haa qeebalu. Isa qajeelloo sagadaa jiru Rabbi irraa haa qeebalu. Isa qajeelloo qarahaa jiru Rabbi irraa haa qeebalu. Isa qajeelloon zakkaraa jiru Rabbi irraa haa qeebalu. Isa ammaa dammaquu dhabe amma ammaa ganaa dammaquu arrarraa Rabbi nuuf haa dammassu. Wanni as keessa oduu siin katabamin baatiin fadlii qabdu kun sirraan deemi. Islaama muslimaa muslimtittii bakka hundatti rakkatee jiru rakkoo Rabbi nu haa baasu. Tokko tokkoon kee barana as jirtu Baytal Haram Rabbi si haa dhaabu. Tokko tokkoon tola sitti tole Baytal Haram Rabbi si haa dhaabu. Qabeenya namaa miti, qabeenya isaati Rabbi si haa dhaabu. Nama hedduutu bo'aa bo'aa jira baadiyaa irratti, magaalaa irratti. Ulamoota hedduu bo'aa jira geesse imimmaan Rabbi irraa nuuf haa haqu. Geesse imimmaan Rabbi irraa nuuf haa haqu. Biyya teenna biyya nagaa Rabbi nu haa godhu. Waan ilmaan keenyaan tolle, waan diin keenyaan tolle Rabbi nurraa haa deebisu. Waan biyya keenya balleessu, waan dhaloota balleessu, waan masgiidaan tolle, waan qur'aanaan tolle balleessi harka kee Rabbi jala. Kottu, bismillaahi rahmaani rahiim. Naannoon kun qur'aanaan tola, naannoon kun salaataan tola, biyyi kun islaamummaan tolti. Waan. Islaamummaa nurkan balleessu, waan dhaloota nurkan balleessu, aboo kottu markaza biira. Takbiir! Idnii Rabbiitiin ardiin tun hin qeebalini, Rabbi nurraa haa buqqisu. Idnii Rabbiitiin ardiin tun hin qeebalini, Rabbi nurraa haa buqqisu. Waan biyya keenya Quraanaan tolle, masgiidaan tolle, Rabbi nurraa haa jijjiiru. Waan dhaloota kanaan tolle, zinaa, qumaara, khamrii, ribaa, biiraa, farsoo, araqee, waan diiniin tolle, waan islaamaan tolle, hadha ulaasa Rabbi nurraa haa cufu. Amin, amin, ya Rabbi, amin. Amin, amin, ya Rabbi, amin. Wanni waan ajaabaatu nutti hin deemin. Wanni waan hin taane hin deemu nutti hin deemin. Biyya keenya biyya nagaa Rabbi nu haa godhu. Biyya keenya biyya misoomaa Rabbi nu haa godhu. Biyya keenya biyya Quraana Rabbi nu haa godhu. Misooma Quraanaati warra ilmaan hoomishu Rabbi nu haa godhu. Biyya keenya biyya nagaa Rabbi nu haa godhu. Biyya keenya jeequu Rabbi nurraa haa kaasu. Balaa biyya keenyatti as deemu Rabbi nurraa haa kaasu. Biyya nageenyaa, biyya misoomaa, biyya Quraanaa, biyya salaataa, biyya jamaa jumaa Rabbi nu haa godhu, amiin jedha. Tawhida keenya irratti Rabbi nu haa eegu. Quraana keenya irratti Rabbi nu haa eegu. Salaata keenya irratti Rabbi nu haa eegu. Waan ilmaaniin tolle, biyyaan tolle, ulaasa Rabbi nurraa haa cufu. Waan ajaa ilmaaniin tolle, diiniin tolle, biyyaan tolle, Rabbi nurraa haa deebisu. Waan mootummaa fiddeen tolle Rabbi nurraa haa deebisu. Waan nageenyaan tolle Rabbi nurraa haa deebisu. Ati mattuu jumaan ashrii zulijjaa arrabicha waggaa waggaa Rabbi si haa gawaamin jedhe. Ajaa kee Rabbi si haa baasu. Inni Qur'aana barbaaddu fatii Rabbi si haa godhu. Inni hifzii barbaaddu ma'anan wa matanan fahmii Rabbi si haa kennu. Ijoollee tiyya mu'allafoota, mu'alliftoota, musanniftoota, muhaddistoota Rabbi si haa godhu, amiin jedhe. Ilmii baatee duwwaa Rabbi si galchi. Qur'aana baatee sammuu duwwaa Rabbi si galchi. Hunda keessanii yaa shabaaba, yaa qeerroo qarree, masmarri isinii akka jedhu, amiin jedhe. Masmarri namaa takka akka jelle isinii akka jedhu. Rizqiin namaan qajeelle Rabbi isinii kan qajeelchu. Warra diin kana gadi qabuu barbaadu mataa isaa Rabbi nurraa haa qabu. Warra diin kanarraa nama takaaluu barbaadu jismi isaa Rabbi nurraa haa takaalu. Warra waan hin taane fakkeessee ilmaan nurkaa balleessuu deemu wama sana Rabbi haa balleessu. Amin, amin, ya Rabbi, amin. Amin, amin, ya Rabbi, amin. Amin, amin, ya Rahman, amin. Amin, amin, ya Rahim, amin. Amin, amin, ya Dayyan, amin. Amin, amin, ya Burhan, amin. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل.